السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع كم جرت هردفتوتا شانالي يوتيوبي غورمي اي تي تو برنوتا كمبيوترا في اوديفنو تكنولوجي قبل اسيني فين جرا اسينيس يوتيوبي كيني سبسكرايب لايك شير غوتشون هانغت مراتين ودين تورتي غاري اغان برنوتا الرئيسيني قبلني دفن لابتوبي بتاچوراف ولاغاوان برباچسن اسيني قبلين فيجرا نموني باين بالبلانيس غافيوان كرا ادداتي نغافتا تورتان كيسا tokkodha. Kanaafuu laaptooppii ulaagaa maaliitiin bitanna isa jiru wantoota meeshaa akkasii laaptooppii irratti xiyyeeffata. Koompiyuutara waan muraasa waan ta'eef bal'inaan namoonni dhuunfaadhaan kan jirri bitatan laaptooppiidha waan ta'eef ulaagaawwan akka addunyaatti qabatamaan jira jedhamu baatus akka ogeessa tokkootti namni laaptooppii bitachuu barbaadu tokko maal ilaalee bitachuu qaba isa jiru adda baasuudhaan isiniif tarreessaa. Isinis yeroo laaptooppii bitachuu jettan akkaataa itti wantoota ittiin adda baafattanii bitachuu dandeessan isinitti agarsiisaa. Isinis nu waliin turtii gaarii isiniin jenna. Egaan laaptooppii jalqaba bitachuudha. Inni kun xiyyeeffannoo guddaa barbaada waan ta'eef jalqaba irratti laaptooppii nuti bitachuu barbaadnu iskiriiniin yookiin immoo argeen isaadha. Bal'inni argee isaadha meeqa akka ta'u yookiin immoo screen size inchiin isaa jechuudha. Kun meeqa akka ta'e asirraa haga asiitti jechuudha. Inni kun meeqa akka ta'e adda baafachuu qabna. Akkuma beekamu gosoota screen size yookiin immoo bal'inni argee isaanii gosa hedduu jiru. Isaanis inchii gosa laaptooppii baay'ee akkuma jiru inchii 12.5 13.5 akkasuma 15.6 inchii kan bal'atu jiru jechuudha. Kanaaf dursinee inchii isa kamiin akka bitachuu qabnu adda baafachuu qabna jechuudha. Inni kun iskiriiniin isaadha baay'ee murteessaadha jechuudha. Sirraa akkasitti kan laallu kun jechuudha. Kanaaf screen size isaadha yookiin immoo inchii isaa ilaaluun baay'ee murteessaadha. Inni lammaffaan qulqullina argee isaati yookiin immoo iskiriinii kwalitii iskiriinii jennu sanaadha jechuudha. Inni kun afaan oromootiin qulqullina argee jedhama. Iskiriiniin isaadha gosa baay'eetu jira. Koompiyuutarri yeroo dheeraadhaaf bira teessanii fayyadamtu hojiiwwan adda addaa waan itti fayyadamtaniif kanaafuu argee isaa yookiin immoo iskiriiniin isaadha qulqulluu ta'uudha sirriitti agarsiisuu danda'uudha qaba. Laaptooppiin baay'ee isaa argaa oolla waan ta'eef laaptooppiin tokko kan bishi godhu yoo ta'e yookiin immoo iskiriiniin isaa karraafamu yoo ta'e ija keenya balaa irra buusuu danda'a jechuudha. Kanaaf iskiriiniin isaadha baay'ee kan qulqulluu ta'uu danda'u qaba. Inni kan biraa kan balaqqeessaa'us ta'uu qabu. Balaqqeessaa'u ifti isaadha ifa tasgabbaa'aa ta'uu danda'uudha qaba. Yoo kana hin taane qaama ija kan keenya yeroon booda miidhaa keessa galchuu danda'a jechuudha. Iskiriiniin isaa kun qulqulluu ta'uu danda'u qaba kwaalitiin isaadha. Inni sadaffaan qulqullina gabatee isaati. Qulqullina gabatee barreeffamaa yeroo jennu kiiboordii isa jennu sanadha jechuudha. Kiiboordii isa jennu sanadha. Kiiboordiin kan barreeffamaaf itti fayyadamu kun iskiriinii kiiboordiin gosa baay'eedha kan jiru. Gosoota kanarraa sirriitti adda baafachuun baay'ee barbaachisaadha. Kan barreeffamaaf mijataa ta'e inni kun iskiriin kiiboordiidha. Kiiboordiin kan keenya kiiboordii akkamii fayyadamu kan kiiboordii akkam sarara gidduu kan keessa gadi bu'aa ta'e kana irra keessatti illee ol baba'ee iddeen qubee isaa kun salphaatti irraa ba'uu yookiin immoo buqqa'uu danda'u jira. Kan barreeffamaaf illee namaaf mijanne hin jira jechuudha. Isa kanallee adda baasuu qabna. Kan illee waa irratti harca'ee keessa galullee ni jira. Kan immoo ofirraa ittisan akka keessan galallee ofirraa ittisu seeftii kan qabullee ni jira. Isa kana baay'ee adda baasuun baay'ee barbaachisaadha. Murteessaadha waan ta'eef barreeffamaa wantoota adda addaatiif sababa fayyadamnuuf qulqullina gabatee barreeffamaa isaa yookiin immoo kiiboordii isa jennu san kan bakka adda addaa teenyee iddoo adda addaatti yeroo baay'ee gabaticha kan fayyadamnu waan ta'eef xiyyeeffannoo keessa galchuun ilaaluu danda'uu qabna. Namoonni baay'een hin ilaalanu kiiboordii illee inni kun illee ilaalamuu qaba. Arfaffaan inni murteessaan raamiidha yookiin immoo random access memory yookiin kuufannoo yeroof kan bakki hojiin yeroo itti hojjetamu irratti walitti qabamudha jechuudha. Yeroodhaaf otoo seev hin ta'in inni kun raamii jedhamee waamama. Raamiin laaptooppiidha baay'ee murteessaadha. Koompiyuutaroota kamiin irrattiyyuu hojiiwwan akka piroogiraamingii koodii wantoota gurguddaa adda addaa hojjenna ta'e hojii 2-3 wal duukaa yeroo tokkicha hojjechuu dandeenya yoo ta'e raamiin koompiyuutara keenya yookiin laaptooppii keenyaadha baay'ee murteessaadha jechuudha. Yoo xiqqaate raamiin isaadha GB 4 fi isaa ol ta'uu danda'udha qaba jechuudha. Hojiiwwan gosa
yeroo tokkicha keessa gosa sadii fi isaa ol fayyadamuu danda'u jechuudha. Sanaa gadi yoo ta'e baay'ee rakkisaadha, hojiiwwan saffisaa ta'an hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Raamii keessan seentanii illee ilaaluu yoo barbaadan asirratti GSPC bakka jedhu kana dhuftanii raayit kilik gochuudhaan as dhuftanii propertii irratti yeroo tokko tuqattu sana booda bakka kana argaa jirtu ta'e raamii moorii kan jedhu kana laachuu. Inni kun GB 4 raamiin isaa baay'ee murteessaadha. Hojii baay'ee hojiiwwan adda addaa hojjenna yoo ta'e hojii baay'ee yoo ta'e saffisa hojii sanaatiif raamiin waan wal irratti pirogiraamaa qabatee yeroodhaaf qabee taa'uutiif kompiitarri keenya illee akka biizii hin taaneef illee raamiin isaa baay'ee murteessaadha waan ta'eef raamii isaadha adda baafachuu danda'uudha qabdu. Inni itti aanu qulqullinni raamiin sun illee inni itti aanu inni shanaffaan CPUdha yookiin immoo Central Processing Unit mataa kompiitaraa jedhamee illee waamamaa yeroo baay'ee dandeettii kompiitaraa tokko si'a tokkotti fayyadamaa adda addaa hojjechuuf ka danda'utti. Kanaafuu yeroo ammaa kana teeknooloojiin baay'een kan irratti xiyyeeffatee jiru Intelidha. Inteliin immoo gosti Intelii gosa baay'ee jira. Core i3, Core i5 fi Core i7 jedhamee jira. Kun immoo akkaataadhuma gosti maqaa isaaniidha garagara ta'e gatiin isaaniillee baay'ee garagarummaa qabu ol ka'aadhas jechuudha. Isas illee adda baafachuu yoo barbaadan GSPC kan jedhu kanarra dhuftanii yeroo tokko raayit kilik gootanii asirratti bakka property jedhu irratti yeroo tokko gadi cuqaastu kun argaa jirtu processor kan jedhu kana CPU ni asirraa argaa jirtu Intel Core jedha. Inni kun gosoota Inteliiti warri teeknooloojii yeroo ammaa kana baay'ee jijjiiramaa ta'anii kan namatti tolan. Kanaafuu i3 dha makan koo argaa jirtu yoo ta'e asirratti i3 dha. i3 ta'eetiyyuu CPU ni isaadha gigahertz 2.20. Kanaaf wantoota akkasii yoo filattan illee xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan baay'ee murteessaadha waan ta'eef piroosesarri mataan kompiitaraadha baay'ee murteessaadha. Kanallee adda baafachuu qabdu jechuudha. Saffisa kompiitaraa keenyaatiif baay'ee murteessaadha. Inni kunis raamiinii fi CPU jechuudha. Inni itti aanu ammas murteessaa kan ta'e raamii fi CPU ta'anidha. Stooreejiidha yookiin immoo bakka kuusaati giddugala daataawwan adda addaa irratti kuufannudha. Inni kunillee akkuma beekamu gosti golli waatti walitti qabannu gosoota baay'eetu jiru. Hard disk jedhamee waamama kompiitara irrattis laaptooppii irrattis illee. Kanaaf innis GB 128 GB 256 GB 500 akkasumas GB 750 haga teeraabaaytii 2 illee ni jira jechuudha. Teeraabaaytii tokko jechuun GB 1000 jennee isa waamnu sanadha jechuudha. Kanallee dagachuun qabdu jechuudha. Kanaaf asirratti immoo GB isaadha hard diskii bal'ina isaa ilaaluudhaaf GSPC jedhu kanarratti dhuftanii raayit kilik gootaniitii manage bakka jedhu kanarratti yeroo tokko cuqaastu yookiin immoo kilik irratti gootu. Sana booda gama bitaa keessan irraan dhuftanii disk management yookiin immoo storage jala disk management kan jedhu jira. Isarratti dhuftanii yeroo tokko gadi tuqattu haala kanaan. Erga tuqattanii kun bakka kanatti isin agarsiisa jechuudha. Disk 0 basic jedhee bakka kanatti agarsiisa. Inni kun qoqqoodama isaati kan inni agarsiisaa jiru. Asitti immoo waliigala isaati kan inni agarsiisu. Fakkeenyaaf asirraa GB 1863 jechuudha kan agarsiisaa jiru argaa jiraatan. Akkas jechuun teeraabaaytii 2 jechuudha. Kanaaf hard diskii isaadha yookiin immoo meemoorii isa guddicha san ilaaluun illee baay'ee murteessaadha. Yoo xiqqoo ta'e daataan keessan dafee guuta akkasuma kompiitarri hin cinqama akkasumas carraan inni baay'ee saffisni isaadha dabaluudha baay'ee gadi bu'aa deema. Inni kunis isa murteessaadha jechuudha. Itti aansuudhaan ammallee turtii baatiriiti jechuudha. Baatiriinis ammas wantoota yeroo baay'ee laaptooppii irratti hojjechuudhaaf nama jeeqan keessaa turtiin baatirii illee isa tokko jechuudha. Baatirii keessan illee adda baafachuu danda'uudha qabdu. Isallee adda baafachuu kan ilaallachuu qabnu Wi-Fi fa'aa hojjechuu isaadha. Sirriitti adda baafachuu qabna. Wi-Fi hojjechuu isaadha. Akkasuma Bluetooth qabaachuu isaallee adda baafachuu qabna. Karaa kamiin adda baafannoo jettan bakka mallattoon Wi-Fi kunuun ni jirti asirraa ni jira. Kan hin qabne yoo ta'e garuu jiraachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef rakkoon kun operating system irraa wajjin wal qabata waan ta'eef ogeessallee sirreessisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii kanallee adda baafachuu danda'uudha qabna. Itti aansuudhaan bakka kanarra dhuftanii Bluetoothiin jiraachuu dhiisuu isaallee kanallee adda baafachuu qabna jechuudha. Kun haala kanaan sirriitti fayyadamuu danda'uudha qabna. Itti aansuudhaan USB'n isaallee hojjechuu yookiin immoo qabaachuu dhiisuudha. Bukkee irra ilaaltanii USB qabaachuu fi akkasumallee kaameeraa qabaachuu isaallee adda baafachuu danda'uudha qaba. Laaptooppiin tokko bareedaadhumallee ta'anii leettestii ta'anii kan kaameeraan irra hin jirrellee al tokko nama mudata waan ta'eef wantoota akkasii kanallee sirriitti adda baafa wantoota barbaachisoo kan
qabattanii bitachuudha qabdu isiniin jennaa. Kanaaf wantoota teeknooloojiidhaa wajjiniin wal qabatan isiniif gadhiisnu kanarraa barnoota guddaa argattu jennee abdii qabna. Haga marsaa itti aanutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.